irratti isinitti mul'ataa jiru. Borumana keenya akkana gootee dhuftiin jedhiina. Kun mana namoota dhaqu lafeen dugdin dhaqaa isoorsa. Dugdin dhaqa ta'ee hin beekne. Jaan kookaa maal godhe seetanii ganamaan ka'e mataa miiccatee ani immoo akkana godheen waa fuudhee ka'ee diida deema jedheetanii akkuma argaa jirtan kan daaqoon hojjedhee foon biyya kanaa badaa ani hin jaalladhu. Sagalee kun waan gadi qabadheef namoonni rafanii jiru. Nama baay'ee rafee jira waan ta'eef waan aan jedhu. Kanaan edda sagalee gadi qabadhee halkan kiyamma sa'aatii 11 ta'eera. Karaa iddoo ta'e kana keenya jenneeti. Walitti keenya kabajamtu tokko waa'ee jaallannu akkuma keessan biyya ormaa turte amma biyya ormaati galtee jirti. Dugdan daaqooti kun jechuudha. Dugdan daaqooti bakka kee hafite miti jedhanii maaltu jiru. Kun hin ta'u battee hin dhaqu. Dugdan daaqooti kun obboleettiin keessan kun biyya ormaati galtee jirti. Ani immoo haadhisti jalaa miidhamee ture. Gaddarra turte. Duraan immoo baay'een hojii rakkataa turte naananii dhukkubsaddees naandees akkuma keessan jechuudha. Akkuma keessuma caaltuuti waan akkuma keenya hojii baay'ee rakkataa turte duraan isheen. Amma kaanee dhannee ishee dubbifnee deebinannee sa'aatii 11tti kaanee shirri guddi jechaa jirra. Maal ta'u kanatti agarsiisee daqiiqa 2 jedheetani malee haasaa akkan hin jirre nan beeka akkatti dubbadhu hin qabu. Sababni isaa namoonni rafanii jiru waan aan jedhu maraattee yoona kana naan jiru jecha nama biyya keenyaan beektu. Shiroo miti kanan hojjedhe mootii hin daaqooti warri shiroo isinitti fakkaate ilaalaa beekaa shatat godhee hojjedhe sineen jedhaa. Yoo kana guute baachuun nutti ulfaata waan ta'eef. Eetan obboleettiin kun waggaa 12 biyya ormaa turtee dhuftee achiin alftoota jalaa miidhamtee itoo isheen achi jirtu jechuudha. Nakeen obboleettii keessan kana dubbisee deebi'ee jedheen ka'ee jira kun galata waaqayyooti sineen jedhaa. Soorsa hin ga'u guutu lakkeen rakkisaa irrachi wayyaa guutee gadi namuura. Bakka dafikaa kursii jennee buna isheen tokko dhunnee deema. Maal osoo ta'e. Dhadhaan moo galgala baay'eetti nannee dhabatan isheetti dabaluu barbaade. Maaliif baskamiin raawwateetti dhadhaadha. Kanatti itti nagee achinnaa kanatti roga waan ta'eef baskamaadha. Mee kanaaf iyyuu kaanee jirra ba'aa jirra. Kulaasii illee biddeen keenya kulaas keewwannee jirra daabboo miti biddeena. Wal faana takka nu wajjin turaa dhodhannu gadi bahina haasaa isinitti himu. Kudha tokkotti eessa geenya? Tobistaraa'u. Yesus. Soorsa xiqqoo sagalee maallee waa dubbadhu dukkanaa'e. Nagaadhaa akkam jirtu fayyaa Hin keessan. mul'attu. Nagaa galata waaqayyo jirranus baga jiraattanii Siniin jennaa. kabajamtoota soorsaa yuutuubii isin jaallannaa ni kabajnaa. Kanaafuu dukkana keessa adeemaa jirra fuulli keenya isin gurraacha lafti isin gurraacha Waayyuu hin jiru dukkana dhugaa. waan fakkaanne. Egaa kun ba'aa baannee jirra. Egaa yeroo tokko maalidha waan beektanii jettanii nu tuttuqxu waan hundumaa beekna. Obboleettii tokko baay'ee ishii jaallanna, ishii kabajna, hunduma keessan garuu hin jaallanna. Kanaaf ishii jala haati miidhamte yeroo darbe amma ishii bira deemaa irra. Egaa isinis Walga'iin gudaru maare? gudar iddoo jedhamuu deemna. Egaa waaqayyo dura keenya haa ba'u. Ameen. Isin jaallanna. Nagaa. Waaqayyotiin nu eegaa. Egaa Viidiyoon biraatiinis walitti deebina. Amma garuu achi baanee makiinaa argannutti hin naabu. Obboleewwan koo nageenya waaqayyoo lafa jirtanitti isin haa baay'atu hunda keessaniifu nuun nagaa keenya galata waaqayyoo. Ijoollee saduma taanee galla saduma taanee baanaa saduma taanee kaanas kunoo
Aannan gaaf jetti malee kaa cufannee baala cufannee galla gaashiin yaa yeroo fedhe nu bira dhufti malee. Kanaafiyyuu sadan keenya kaana irraa achuufi walumaa galatti. Nus sadii waaqayyos maal isa horsa? Sadan waaqayyo tokko waaqayyo sadan maal jedhamare? Wayii sadan tokkummaa meerra naa deebi kaa hunda gogoon. Sadan tokkummaa waaqayyootiin baanee jirra. Safarri keenya ibsaan illee jira. Kun akkuma argitan ibsaan lafa lafatti ni fagaruu. Kana keessatti mul'atu. Asumarraan yaa soorsan maaksii ofirraa qaba. Akka mamma sanitti himee osoo itti hin dhaga'amne ta'e diida kana gara gudar kana geenya jenneeti. Ganamaan kaanee sukkechaa jirra. Gadheen gaafa qashii maal taatee jedhu hin jedhutti guutaa. Gadda namaaf gammachuunumaa hirmaachuun immoo aadaadhuma Oromooti. Lammanni immoo namni kaleessa waan kee darbeefisa yaadatu tokko har'a ifatti baanee abbe roobota rasitti waraabee raadde. Yaadata jechuudha namaas miidhama namaa sanallee itti dhaga'ama. Kaanee dhannee obboleettii kanaanii jabaadhu jennee ni deebina jennee kaane. Ammallee waa tokko isinitti hima. Warri walisoo nuu geessuu dandeessaa teessisee soofaattanii yaa'u. Beeksisa soofaa miti kan hojjechaa jiru nan beeka. Asumarraan isa sana yoon saganteeffadhee isinii deebisuu sa'aatii dhabee jedheetanii soofaa adda barbaadde isinii geessuu nan danda'a. Akkuma isinitti hime walisoo naqa soorsa shawoo lixaan naxxa. Ani nan naqa shawoo lixaa illee geessa taa'anii immoo wallagga lixaa. Inni naqxaa garuumatti deemaa jirruun. Garuu harka ulfaadhaa. Harka ulfaadhaa isiniin jedha. Hingaa tola ooltummaan immoo. Akkasini. Amma danda'ametti isin gargaarreera. Isinis yaadu ni ijoolleen kun hin dadhabani. Kana fudhadhaa gatiin dadhabbii keessanii hin jettan akka nama warra du'aa dhaquutu. Warra du'aallee jabaadhanii bahu. Jabaadhanii bahu. Firri shan namarra kaanii. Shan biyyatti hafee beeksisa irraa shan taa'u. Gadda beekaa kaffalli gaafa nu geessite. Kanaafuu masarratti na dubbachiisii malee. Waan garaan keenya xiqqoo sanitti qirreedha. Gatiin dadhabbii keessanii. Akkana isiniin jennaa amma gaa makiinaa argachuuf jirra. Itti dhiyaanne irra gara ispaaltiitti. Iddoo barbaadde isinii geessuu hin dandeenya. Warri lakkoofsa keenya dhabeettan immoo muudii hin qabatiinaa. Biyyi kun eetti deemaa jirti jennaan mucattii sana gaafannaanii hoolatumatti deemaa jirti gaa'etti. Ani silkii quxurii dheengadda maqaa soorsaa wajjin kaa'e himoo irratti akkasinii buutti. Isin immoo muudiin irratti qabattu. Lakkii lafa goriinaa ni jaartiin ituma na dhukkubuun hojjedhaa sa'u deeme. Siin jaalladha isiniin kabaja lafa irratti waaqayyo faana haa ta'u yeroo biraa walitti deebina. Chaao.